Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya televizyinii Hararirraa oduu saatanaa qabannee dhufnee jirra. Oduu kan isinitti himu Anaa Fahmii Ziyaadii. Dura irrattis oduu naannoo. Tajaajila inshuraansii wabii fayyaa hawaasaa qixa sirriitiin laachuudhaan hawaasni baasii hin barbaachifneef akka hin saaxilamneef gargaaruu fi hordofuun barbaachisaa ta'u itti gaafataman waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Abduu Jabbaar Mohaammad dubbatan. Waltajjiin sosochii haaromsa tajaajila inshuraansii wabii fayyaa hawaasaa bara 2015 magaalaa Hararitti gaggeeffamee jira. Gabaasni kan Saayoo Abdiroomaanii Turaa Ayyaanaa dabalata qaba. Naannoo Hararitti bara 2015 sagantaan qaamolee inshuraansii fayyaa hawaasaa haaromsuuf galmeen eegalamee jira. Saganticha haasaa waan kan banan hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Abduu Jabbaar Mohaammad akka ibsanitti hawaasa inshuraansii fayyaan fayyadamaa taasisuun akka irra jiru addeessan. Obbo Abduu Jabbaar kanumaan wal qabsiisuudhaan rogichaan bara darbe hojii bu'a qabeessi kan hojjetame ta'uu eeruun bara kanas bu'aasaa isa darbeerra fooyya'aa taasisuuf carraaquu akka barbaachisu dubbatan. Kutaalee hawaasaa galii gadaanaa qabaniif faayidaan tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa olaanaa akka ta'e kan dubbatan obbo Abduu Jabbaar guddina biyyaaf sagantichi barbaachisaa ta'uus addeessan. Hogganaan biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararii obbo Yaasin Abdullaayi dhimma inshuraansii fayyaa waliin wal qabatee akka dubbatanitti bara darbe akka naannootti karoora qabame milkeessuun akka danda'amee fi bara kanattis sochii eegalame milkeessuuf hundumtuu gahee irraa eegamu bahu akka qabu himan. Tajaajila inshuraansii fayyaatiin lammii fayyaa qabeessa uumuu fi tajaajila qaqqabeessa kennuufis xiyyeeffannoodhaan ni hojjetamas jedhan. Bara baajataa 2014 tti tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa miseensa 45 ol ga'uu kan danda'e ta'uu obbo Yaasin Abdullaayi himan. Miseensonni dhaabbilee fayyaa naannawa isaaniitti argaman irraa tajaajila akka argataniif roga fayyaatiin haaromsi bal'aan taasifamee bu'aaleen galmaa'uu obbo Yaasin eeran. Hirmaattoonni waltajjichaas inshuraansii fayyaatiin wal qabatee qorichoonni hospitaalotatti argaman gadaanaa ta'uu fi miseensota seeraan keessumsiisuu dhabuun akka mul'atu himanii jiru. Saganticha irratti hooggansa olaanoo mootummaa naannichaa fi daayireekteera inshuraansii fayyaa Itoophiyaa dabalatee ogeessonnii fi abbootiin gadaa, abbootiin amantaa akkasumas keessummoonni waamichi taasifameef argamanii jiru. Dhaabbilee barjaalee poosterootaa fi maxxansaalee adda addaa afaan hojii naannichaatiin hin barreessine irratti tarkaanfiin akka fudhatamu biiroon hambaalee aadaa fi turizimii naannoo Hararii beeksise. Dhaabbileen kunneen hanga kurmaana 3ffaa bara baay'ataa 2015 tti gabatee isaanii akka sirreessan akeekkachiisni hannameetu jira. Abdii Usmaan dabalata qaba. Magaalaa Harar keessatti maxxansaalee fi barreeffamoota seera afaan hojii naannichaatii fi seera afaanii eeganii hin barreeffamne baay'eetu mul'atam. Keessattuu maxxansaalee afaan Oromootiin barreeffaman yoo kan laallu tahe qubeen afaan Oromoodha sirriitti barreeffamuu dhabuudhaa fi seeraa fi ulaagaalee afaanii osoo hin guutin barreeffamuudhaanis ergaa dabarsuu barbaada dhiisee hiika biroo kennuun aadaa, duudhaa fi seenaa hawaasaa irratti dhiibbaa guddaa fiduu irratti argaman lakkaa'amanii hin dhuman. Kunis gadi fageenyaan yoo kan ilaalamu tahe dantadamummaa afaan sabaatiif qabaachuudhaa fi eenyummaa fi wallaaluu waliinis kan wal qabatudha. Kanuma sababeeffachuudhaan biiroo aadaa fi turizimii naannoo Hararii deemuudhaan sirrii afaan hojii naannichaa maal jedha kan jedhuu fi akkamitti sirreeffamuu qaba kan jedhu irrattis itti aanaa itti gaafatamaa biiroo aadaa hambaadhaa fi turizimii naannoo Hararii kan ta'e obbo Abduu Jabbaar Ismaa'iil dubbifneeti jira. Obbo Abduu Jabbaaris akka dubbatanitti maxxansaalee fi barreeffamoota waajjiroota mootummaatii fi magaalaa Harar keessatti barreeffama kanneen seera afaan hojii naannichaa hin guunnee fi seera afaanii osoo hin eegin akka barbaadanitti barreessuudhaanis maxxanfaman aadaa, duudhaa, seenaa hawaasummaadhaa fi diinagdee hawaasa bal'aa kana irratti dhiibbaa guddaa fidaa akka jiru amanuudhaanis rakkinichinis bal'inaan magaalaa keessatti kan mul'atu ta'uu ibsaniitu jiran. Dhimma afaan Oromootii wajjin wal qabatee loqoota afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu irratti akkasumas taampeellaalee fi maxxanfamoota adda addaa kan maxxanfame irratti ilaalchisee sochiin dhiyoota na jalqabne ni jira. Sochiileen jirtu aangoon akkuma seeraan nu hayyamametti ta'ee dura biiroo keenya irraa jalqabne biiroo adda addaa xaliyaa barreessinee jirra. Duula pooliyoo jedhanii waajjirummaan fayyaa barreessita akka duulaa pooliyoo jedhanii barreessan. Sanii miti duulaa pooliyoo wanni kun hiikaan isaa gara biraatti deema. Baganagee aan dhuftan barreeffama kana u tokko dabalanii baganagee aan dhuftan jedha. Kun eenyuun barreeffamu jira nama afaan Amaaraa beeku osoo hin tahin nama afaan Oromootiin nama silaa'anii ogeessa afaan Oromootiin jiru barreeffamu jira. Fagoon deemin ani barsiisa afaan Oromooti jedhanii haramadamee jiru abaluu qabnaa afaanii jedhanii inni waan akkanaa barreessa. Kanaaf
Ubi apa orang mahu hati? Tiapan nanti kan nama mila lah betul dia muncul. Itu dah baru dah nisob Abdul Jabbar Ismail le. Garap fula durati sebagai sota. Ogumma afani kabarnya. Lenji sudah fi dia Sudanis. Afan uji nanti cah seragutani akbar reformanif. Hujat cah jiran curi sibsan itu jiran. Mesti wajib kerja. Anggum wang kanan ufkan nanti syorak amna. Wali wali intane. Bakasi ti aje elfa mazlab sih. Saya seru tunggu ini. Afan uji nanti cah afan lemin wanti polcina. Yeru tak kata ka. Besar dia mat ansi agar. Apa yang kita lakukan? Maaf pun tak. Apa yang kita lakukan? Entertainment dia itu besar. Tampilan kita apa kau sama ansi agar tak? Apa nama orang jalan juru? Apa orang jalan juru? Hari jalan juru. Amat berefnya apa orang ini? Bukmati. Nama orang itu yang kena ulangi. Mana? Khabar. Mana phone tadi saja? Mana phone tadi saja? Mana phone tadi saja itu guru guru itu kerja itu. Mana phone ini? Kan tadi saya cuba sila. Enjoy mungkin saya cuba. Mana phone ni ada ni? Kan tadi saya phone sangat enjoy. Phone tadi saya terjadi dengan itu. Mana phone tadi saya ada? Mana phone tadi saya tu guru mungkin cuba. Kau ni apa? Aku mana tu abah dah orang mohon aku. Share dulu ke mata isak abah. Seera fani egani berdesu dapun dan tidak buma dafi. Kebaja afan awas belalak awak cuda buda kanjedan obu abdul jabbar ismail berefamoni fi fotolen kongkolato tak gara gara aratih matam famani olivi gad sochan kanen ada duda amanta dafi safu hawasa tu kani ratis terkamfin kan fuda tamu tau dafi berbaja tak kumala maafi kudasan kana kesatis angga kurmana sedap fatim akasir refamovis hodja cajira cip sanitijiran. Tan surat ada, surat le media ni surat bawang kan rawan ni anu tak kuhar, juga muti kaya ada kenyat, tak kahar orang kenyat le surat aku bawang surat di perbaiki. Sabu hawa saat utana, nurmi hawa saat utana, bentuk ta urkamu kau bawang kaya satu, magalan harap magala jaral lah, kaya satu magala muslimat dia kamtisi. Bawal kat nanti, magalah leh kan kerja setiawas ni. Kami juga kerja sejalan tu. Amanta wali wali khabaje, mirgu wali wali khabaje. Tukum apa jalan lah magalah itu piati kau jam sah wali mirkan ya sudah. Amanta kami juga wan surale kuula amant mogo sah. Faham tu amanta? Hendekar tu. Matan sale dafi berrefamoni ada sena safu dafi sera afan hawasa berla eratis diba gudda fida jirani fi fotolen khonkolach sa eratis matan famanna khan safu hawasa tifi sera mantatin fal latana akas refamani fi namoni dentadabu mada wana kanara wotanis ofegono thaisu akakabani fi serefachu barnanis tharkamfin kan ratifu ratamutawras ibsamet jiram. Ministeri Daldalaa fi Walitti'a Miinsa Naannawaa sirreeffa magatii gurgurtaa qinxaaboo baba'aa irratti taasisen. Naannoo Harariitti benzinii liitiriin tokko qarshii 59 fi saantima 56, naaftaa adiin qarshii 65 fi saantima 57, gaaziin adiin qarshii 65 fi saantima 57, naaftaan salphaan qarshii 47 fi saantima 79, naaftaan jabaan qarshii 46 fi saantima 82 ta'uudhaan muddee 3:15 halkan sa'aatii jaarraa eegalee hojiirra ko'oolu odeeffannoo itti gaafataman waajjira misooma dinagdee naannoo Harari obbo Bushraa Aliyyiirraa arganne ni mirkaneessa. Oduu biyya keessaatiin. Itoophiyaatti haadholiin 14 ta'an rakkoo ulfaa wajjin wal qabateen dhufuun akka du'an ministeerri fayyaa beeksise. Oduu biyya keessaa biraatiin. Ministeerri daldalaa fi dhimma naannoo Itoophiyaatti daballii gatii oomishaalee boba'aa ifoomsee jira. Oduulee biyya keessaa maddeen garaagaraa irraa walitti sassaabanne Hamzaa Yusuf akkatti aanutti dhiyeessa. Batin adalah faya kebesar dunia sederka biologi sati rokrotorba faf gutu biyati amajita kanga sedoi berkomunikasi kurasan itu ak kebajuan ministeri faya besi ministeri cia yani cia ilal cisun media ibsa kanjira ibsa cia kan kanan ministera ministera faya doktor lihat desa batin ada faya kebeti sederka adalah dunia ti rosudemi cia faf sederka biologi sati rokrotorba faf mata dure duati adalah sobota etifamu dan danin umamu walin tane ha etis nujecun kan kebajuan itu himanijro.
Kayun kawajayani chadu kubafi duati haduli hirisu kesati hoji sadarka biyati hojitama jiru kesati koda fudato ni hundi tumsa gocha jiran chimsani akati ufantaisu janiti jiru. Sababni duati haduli dahumsan boda digni dangalu ulfa walin walkabate dibadiga umamu infection ifi hankina digatin akati eraniti jiru. Duati haduli sababota gara garatin umamu kanini tisuf koda fudato ni hundi gehe irai gamu bohu akaka banis damaniti jiru ayanichi amajita ka hanga sodomi parakumalaf kudashaniti nanole godinale analefi da bilefaya hunda kesati ni kabajamajan sarka biyale satti ammo nanu be shankul kumuziti kan kabajamutau eraniti jiru. Gati gurgurta kintabo waratis refamnitasi wa ministeri daldalafi waliti da minsa na nawa ibse jira. Ministeri chi aka ibse tifo ya insa gati taasi wa me di gersi kutale hawasa gali gadana argatanif kennamu aka dabalu ibse ti jira. Haluma kanan benzila litira tokof di gersi kennama ture biri kudashanifi santima torbata mija. Gara biri kudatorbafi santima soddomi saditi nafta litira tokof di gersi kennama ture biri kudasagalifi santima duwalama. Gara birri di damila mafi santima jata misaddeti tifo yifamu ibseti jira. Marsa sadafaf kalisa halkanirra egale hanga maji soddom barakumala fi kudashaniti magala finfinneti kan hojirra olo. Gatin gurgurta kintabo buba benzina litira toko birri jata mitaka fi santima di demisagal. Nafta adin litiran birri jata mitorba fi santima soddom. Kerosinin litiri birri jata mitorba fi santima soddom teeti jira. Nafta gurrachi salpan litiri birri afurta misagal fi santima jata mitorba. Nafta gurachi chiman litiri birri afurta misadeti fi santima torbatam. Akasumas bubanti yara litiri birri jata mitorba fi santima sagal tamitakati aka gurguramu murta eti jira. Jilli ministeral buda injiner takala uman durfamuna no benshangul kumuz magala asosa galeti jira. Jilli chekana kese ministeri plani fi misoma Dr. Fissum Asaffa fi komishinara komishina gumruka debale kabata debalate ho gantorni ulano federala irati argamaniti jiru. Jilli che waita bufata tiyara asosa gahu presidenti motumana no benshangul kumuz obo ashadili hassan debalate ho gantorni ulano nanicha simanna taasani fiti jiru. Jilli che al buda fi ho jile misoma nanicha kese ti hoje tamajiru kan da wasdawun ibsa miti jira. Yero ayana chupati galin hanga bilin lama turizmi irra ni arga manjami kane gamutawu kajelchi turizmi magala gondar beseti jira. Hoganan kajelchi cha opo chala chowdanya kebisaniti kabaja ayana chupaf da watoni kuma liba turbab shantami hanga milena takati sikan magala gondar nida watu jameti egama. Galane chupa hogadi bafuri orla kubisefi idon bulti tabota gondar kesati argamunisa adda taisa jechun ibsaniti jiru. Kunis hamba addunya tahun bara kudasagal torbata mi saddet galme UNESCO irati galmau dandeti jira. Torbe ada maji afuri hanga sagaliti nanichati kabajamun ada nanicha bifa agar sisun koping garagara kan kopa utofi agar sisni sirbas kan kopa uton ibsaniti jira. Amaji jaha bara kumlafi kudashan guya dalota aze tedros kopile tokuma biya chimsanin kan kabajamutawun ibsameti jira. Agency sabkunnamtina no Harar Television Harayra odun satanaf jenne khilan gamantana hor doftani odu khasinitti maturi anafami ziyadi sagantale khinya khanin hafan walin tortigari.